Bultii sana keessa olaa san gabbaate intalatti jaamti nan jee. Gabbaanaan allee jaartii tiyyaa miti. Gabbaanaan jaartii tiyyaa miti. Kanniifuu jee waraqaa sii. Akka ati feetu kan nufi jee Kanniifuu waraqaa sana kan ta'e akkam. Gabbaanaan Ati akka nufi yoo kutan numan ta'a kanas. Numaan taa'e. Mana fedhe lagi ililli si dibana fakaa numan ta'a si mana egaa. Si tuqee. Ani abbaa jaarras borus taa'e naan jiru bultii tiyyaa fi anaatti. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu hordoftootaa fi kabajamtoota duniyaa ta'u jirri jirtu isin jechaa daawwattoota keenya jirra salaamtaan tiyyaa to'annee irraa kaatee bakka jirtutti isin haa dhaqqabdu jechaa arra duniyaan maal jetti maal jechuu deemti jechuun keessanis hin oolamu waan biraa takka jechuun deemu obboleettii teenya qaalii Fatiyaa yookaan haadha Amzaa Waa'ee isii irraa hin dubbachuu deemaa yaa daawwattoota keenya. Wallaahi warri Fatiyaa irratti baara haa fuudhu dhiiraati dhiira afur shariyaan hayyamtee haa fuudhu jettan garteemi eewa shariyaan afur hayyamtee nuti maaliif hin fuunee maaliif akkami fuudhaa jechuutti hin jirru baga fuudhe wal sossobuun hin taatu. Nuus sobeeti haadha manaa isaallee sobe. Akkuma fuudhu amma fuudhuu taa'u kanatti amma dura fuudhuufin deemaa niin jaaladhaa micoo tana je'ee yoo ka dhugaa dubbatu taate nutilleen isitti micoo tanallee hin arrabsinu sababaa isitti sababaa isaatti micoo tanallee hin tumnu yaani waan meeqa afaanillee haasoyna jechuudha. Baar haa galatoomu laakiin fatiyaa irratti fuudhuudhaaf nuti ni balleessitee isin hin jennu tarra fuute jaartii teeti isiitutu karaa sii bane akka itti karaa sii bante abbaan mana kiyyaa haa fuudhu jette haa fuudhu jettee isii karaa sii bane silaarra karaa isiin sii banuu baatte deebitee irratti hin fuutu laakiin akka isiin siin jette silaa narra fuudhii narratti narra fuudhiinsi narratti hin fuudhinidha waan siin galanii jira malee baar keenya. Silaa fatiyaa irratti irra waa fuudhuu hin qabdu isiin narra fuudhi isiin jetteef irra fuudhuu hin qabdu ammallee baga fuutee isiin hin jennu fuuteefu silaa okkatti fuuteefu fuutee galatoomii yaanii baga kana hunda daleeydee amma immoo isii Akkuma irra fuute sanitti isiis kabajii ni kabajja duraanuu nis ni kabajjaa nis ni jaalatta akka isii jaalattus ni beeyna. Ija takkaan laali ija takkaan laali ija fatiyaa ililliin laaltuun isiis laali duraanuu gaa isiin haadha ilmaan keetiiti. Nuti waan jennus hin qabnu. Ni boonyattiis karaa kana hunda isiif fite. Fatiyaa fite. Haa fuudhu jettee ta karaa sii bante isii tokkoffaa irratti. Silaa amma dura baar hin fuudhin maal narraa dhabde jettee ol kaatee dubbatte arra deebi'ee baar fuudhee taa'i atis taa'i isiinis haa ta'isu mana kana keessatti waliin si bulchaa jee dirqama keeti gaa dirqamni kun akkamitti dhufee jechuun waan ati goote waan ati hayyamte silaa amma dura ati hayyamuu baattee loltee Maal narraa dhabde jetteen akka amma maal narraa dhabde ilillii maal narraa dhabde ilillii fiddaa jettuun kanatti amma dura jette kun hundi sin qunnamu. Miskiina taateeti aadi jaarsi kiyyaana irratti haa fuudhu jettee niin fuusettee arra sirra fuudhe. Silaa hanqamma dura gaafa nuti lollu san kaatee ol kaatee lolte kun hundi sirraa sin ga'u sirraa sin qunnamu. Micoo tana waan feeneenneeni baariin jaalatu ilillii jaalata deebinee miciyoon tun wayitti godhatte baari wayii godhatte malee baar jaalateetii mineennee waa meeqa haasoyne waa meeqa haasoyne laakiin inni haa galatoomu waan kana hunda nu haasoysee ha miciyoo tana irra deebi'ee nikaa godhachuu taa'u ha miciyoo tana nikaa godhachuu taa'u ol deebi'ee miciyoo tana hin fadhu miciyoo na jala hafi jee deebi'ee ammaas ittiin karaa banachuudhaaf intala Oromootii Micoon tun intala Oromooti yoon fuudhe maali? Shaqaalee sii taati. Dur jirti jaartiin duraatiif shaqaalee taati. Jaartiin takka jaarti janii ta fuudhan tunis leeccalloo seente jaartii teeti. Shaqaalee sii taatiin kun waan hin jirrelleedha waan hin fakkaannelleedha. Kun yooma isin cabsattu malee shaqaalee sii taati jettee tunis amma ganaa jaartii teeti nika itti qabda. Jaartii teetiif shaqaalee na godhuudhaaf na fuutee siin jette wanni akkanaatti sin ta'u. Bulfattus atis jaartii tiyya. Tunis jaartii tiyya. Akkaan inni itti bulaa isiniin jee bultan faajii malee shaqaaleen sii godhuudhaaf fidee ililliin shaqaalee teeti muumaa ool. Kun waan fudhatama qabaatii miti. Dur jirti dhalaan dhalaadhaaf shaqaaleen taane. Tunis jaartii tiyyaa tunis jaartii tiyya jiituma dhalaa wal hin lolchiisinii waan takkaan ta'e malee shaqaalee tiyya numan jiin. Dhalaan dhalaadhaaf shaqaaleen taatu. Tokkoffaa irratti. Takkanaatii kabajamtootaa fi daawwattoota keenya numa hundaa'u nu hundinuu sobamnee jirra. Isin ammoo warreen dhiirtii baarbaga fuudhee. Takkanaati warreen baarii mabruuk mabruuk baar baga fuuteettan isinis galatoomaa. Isiin haa boochuu isin ammoo baariin mabruuk jaan. Mabruukii bar jaartii ni qabaa jaartiif ilmaan qabaa. Arraa aruuzaa haree godhatee mabruuk jechuun ittiin jirtan. Aqliin qabdanii isa warri deebi'ee mabruuk maali fatiyaan fatiyaan maali isin gootee baar baga fuudhe dhiiraa baga fuudhe eeywaa dhiiraa baga fuudhe. Isiin hoo maal isin goote? Hayyee haadha ilmaaniitii bar. Haadha ilmaanirra baga fuudhe warri hafa jettan kun xiqqishumallee hin qaanfattanii sheemiin isin qabdu. Isin maal taatee isiin guutuu namaatii bar. Mush tarra fuudhanii miti. Tarra fuudhanii miti. Guutuu namaati. Laakiin amma akkatti fuudheefuu fuudhee duraaniinan akkana tana nama tana beekuuttiin lole. Akka nama tana beekuun loleetiin baar maal keeti. Ni jaalattaa warreen naan jettan hundaa jira. Ani baar jaaladhee odoo hin ta'in baar obboleessa kiyyaa Fatiyaan ammoo obboleettii tiyya. Intala dhalaati intala Oromooti. Tamaam. Warreen amma immoo haa fuudhu jettan garteemi dhalaa taatee dhiira taatee warreen dhalaa ta'ee baaraa fuudhu dhiira haa fuudhu jettan isinillee jaarsa keessan isinirratti haa fuudhu. Jaarsi keessan isinirratti haa fuudhu warri Fatiyaadhaaf gammaddan hin baantu jaarsi keessan isinirratti haa fuudhu. Hanga isin gubatte kana numa gubattan warri Fatiyaadhaaf gammachuu qabdan. Warreen dhiiraati tokkoffaan warreen dhiiraa warri shari'aan afur eeyyamteeti baga fuudhe karaa nu baneettanii qeensa fi cabsitanii teessan garteemi. Waan isiniin galinii jira. Baarni fuudhe malee isin duraa karaan banne. Baar nurraa karaa banee jira, karaa nu tolchee jira. Baar baga fuudhee nutis ni fuunaa warri jettan dhiirti garteemi sammuu teessan dhugaa himaa warreen biyya namaa keessa jirtan jaartii takkaa'u namni firdii bulfachuu jirtan. Takkaa'u firdii bulfachuu jirtanii warreen biyya namaa keessa jirtan takkittii teessan jabeeffadhaa waliin jiraadhaa. Eeywaa shari'aan afur akka eeyyamte ni beeyna. Akka afur eeyyamte nama takkittii jirtuu fedhii guuteetutu dhala heddummeeffata. Dhala heddummeeffatuun faayidaan qabdu. Takkittii fi fuutee takkittii fi hojii jiraachuutu irra jira. Akka sammuun teetillee hafuura si fudhattee murtaa'ettee jiraatta. Namni dhalaa heddummeeffateef akka waan qabeenya horatu warri itti fakkaattee ni fuuna shari'aan afur eeyyamee jettan kun immoo sammuu teessanii dhugaa himaatii takkittii teessanii hojii. Gartee mijaartuma takkittii fuutaniif fedhii guutaa akka wajjin jiraadha. Waan isiniin jiru hin qabu. Akkanaatii kabajamtootaa fi daawwattoota keenya warreen ichi jalatti Fatiyaa si jaalannaa Fatiyaati obboleettii teenya qaali jettanii jajjabeessanis akkasuma jajjabeessaa. La'innoo fuudhee jira jaartii isaati wanni hennuun hin jirtu. Hanga namni dubbatu amma dura dubbannee lallabnee dadhabne. Isiin nurraa faamuu dadhabde. Isiin gaa abbaan mana kiyyaa narratti hin fuudhu afa hoonan fuudhi jeenis narratti hin fuudhu jetteetiin fuudhi fuudhi jetteen malee dhugaan tun ni dhufti hin seene. Dhugaa gizee irra dhufanii harkanii jan irra dhufte agartee jirti. Hanga amma duraa hanga baariin fuudhi fuudhi jettuun san garteemi narratti hin fuudhu seete isin kijiba seete. Dhiirti takka fuudhennaaniin ni fuuti. Fuudhennaan inni fuuti. Hogguma duraa immoo maal narraa dhabdee fuuta. Yoo inni fuudha san keessaa qabaatellee hin fuudhin jettee yoo dhorkite eeywa. Hin fuudhin jettee yoo dhorkite ee hin fuudhu. Amma immoo fuudhetteen yoo eegee inni fuudhe duraan fuudhi naan hin jenneedha. Si fuudhi naan jee yoon fuudhes maaliidha? Gaafiidha deebisaa gaafii deebisaadha tun. Waan isin jetteen ammas loluu hin dandeessu. Duraan karaa bantee fi karaa kanniteef fuudhii abbaa Hamzaa niin fuusaa jettee aaddii seenteef. Aaddii seenteef san gaa odoo ati hin fuusin fuudhe ililli. Ililli ati jibbitu san fuudhe intala Oromootii bagaan fuudhee sin jee shaqaaleen sii godha. Fuudhee jira si karaa banee fi ilmaan kee keessaas bikki dheeytu hin jirtu. Ilmaan kee keessa naamusa keetiin gattaa'e harta akka hin deemin. Abbaan keetii sirri siin jee wanni siin jee warri keessan sirri siin jee la'innoo eega fuudhe ilmaan facaasii deem siin jani. Hayyee warri keessan ilmaan facaasii deemii siin jani hayyee baarii sirra fuudhe ilmaan kee facaasii deemii siin jani hin ta'u wanni akkasa wanni akkanaan ta'u ilmaan kee bira nagiyaan taa'e baar fuudhu fuudhe inni isaa bultii isaa uwwifatee taa'u atis ilmaan kee keessa taa'e atis jaartii isaati isinis jaartii isaati gaa fuudhe hanqam fuudhin lolle eega fuudhe maal goona wanni ennuus hin jiru jaartii tiyya ja'a tunis jaartii isaati atis jaartii isaati ilmaan kee gadnayxeen deemin laal ilmaan kee dhalaa kee dhalaa biratti gadhiifteen deemin ilmaan kee keessa naamusaan taa'e ati ardeemtuu sarra ilmaan numa jiraatan nama ilmaan haatirraa duutee numa jiraatan ati irra gannayxee deemtus nama numa ballattiif malee namni itti rakkattu hin jirtu dhugaan siima ilmaaniin gannaqee deemettee sammuu teetitti dhugaan himin. Ilmaan kee keessa naamusaan akka ilmaan kee akka duraan guddifachuu jirtutti nagayaan taa'i guddifadhu. Wanni duniyaan wanni sii dhaamtu tanuma. Ilmaaniin gad naqee deemettee immoo naaf ati wal hin lolin inshaallah. Fatiyaa yoo rabbi jee si biraa isiniin dhufaa. Dalagumatti mashkuula ta'ee abbaleetii tiyya qaalii isaan narra fuudhee baariin narra fuudhee warri keenyalleen hin deemin naan jenne asii warra keenya na himate jettee bultii tee gadhiistee hin deemin. Tokkoffaa bultii daran ilmaan kee garteemi ka irra laffa'amtee biyya namaa keessatti akkana teessee irratti lugooyyamtee guddisu jirtu san ilmaanuma kee gad hin dhiisin yaa obboleettii yaa ilmaan kee keessa nagayaan taa'in jaa. Ka fuudhees baarii illi yoo rabbi nagayatti haa ta'u bultii isaa isattiis ilmaan kee gad dhiiftee hin deeminiin siin jaa. Takkanaatii kabajamtootaa fi daawwattoota keenya isin dheereesseetiin jira wallaahi dubbiin fatiyaa tun hedduu nama mararti intalti dhalaa takka kaa gizee jaarsi irra fuudhe yoomiyyuu tan kan feete jaarsa hin feeneewu guyyaa jaarsa keetii fuudhe jaan hundi isinuma aartii innis inni rifatti maashaallaa obsa qabdii akkuma duraan rabbii obsa kanneefitti rabbiin mallee obsatti haayidoo ofiin jaa isinillee warreen koomantii kannitaniif ilmaan kee keessa taa'ii ilmaan kee keessaan deeminii ja'aati ichumaan jajjabeessaadha warreen koomantii kan dhufu jirtan warreen fatiyaa jaalattan ni agarra koomantumaan jajjabeessaa akka isiin ilmaan keessaan deemne akka baariin narra fuudhee jettee ilmaan sii ganneeyxee dhala akkasii irratti hin deemne jajjabeessaan isiniin jaa warreen keessaan dhuftanis warreen koomantiin dhuftanis fatiyaa teenya obboleettii teenya qaalii jajjabeessaan isiniin jaa daawwattootaa fi kabajamtoota keenya akka isin nu jaalattan akka isin nu daawwattanis abdii firraa qabna. Takkanaatii mee hanqa fiidiyoo biraa qabannee inshaa Allah bira dhaqeenis dhiyoo tana dalagaa fi mashkuulaa bira dhaqeetis nin gorsaa hanqa fiidiyoo biraa qabannee isinii dhufnu halkan gaarii.